Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhihaadhaa ummata Islaamaa, obboleen Islaamaa, oduu ajaa'ibaa jiraarra. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. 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 Dhihaadhaa obboleen Islaamaa, Allahu Akbar. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Share godhaa, invite godhaa, wal afeeraa. Insha Allah wali qabamneeti du'aayii goonee, waan jiru wal yaadachiisnee, akkam akka tahuu qabus duba gartee kararra wal keenyeeti, insha Allah waan silaa adda nu bahuu dhabullee adda walii baasnee, akkasis zanniillee wal sirreeffannee adda deemna. Share godhaa, invite godhaa. Baarakallahu fiikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا ما شاء الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ربي سها gammachiisu obboleettii tiyya, obboleessa kiyya, Rabbi si haa gammachiisu. Atiis quuqaa si dhaabbatu hunda Rabbi sirraa haa qabu, hamtuu sodaattu hunda jala Rabbiin kiyya nagaha si haa baasu, inshaa Allah. Isa bultii barbaadu intala kheyriitiin, isii bultii barbaaddu gurbaadiin Rabbi isin haa jaaru. Duba gartee obboleen keenya, rakkoo duba gartee isin harkaa qabaa hunda Rabbiin kiyya subhaanahu wa ta'ala dandahaadhaati Rabbiin ammumatti isin haa furu. Hidhamtoota keenya warreen biyya Arabaa keessatti hidhamanii dararamaa jiran, hidhamtoota keenya, qabsaa'ota keenya warreen biyyatti illee duba gartee haqaan maletti hidhamanii mana hidhaa keessatti argaman, ulamaa teenya, hayyoota keenya, qabsaa'ota keenya hundaa'uu Rabbiin kiyya subhaanahu wa ta'ala dandahaadhaati osoo hamtuun takka isaan hin arkine, osoo rakkoon takkalleen isaan hin arkine, osoo cinqiin takkalleen isaan hin arkine, osoo dararaan takkalleen isaan hin xuyne, akka hawaasa isaanii, maatii isaanii biraa nagaan mana hidhaa sanitti Rabbiin nagaan mana hidhaa san keessaa baasee, duba gartee insha Allah maatii isaanii biratti Rabbi nagaan nuuf haa deebisu, insha Allah. Rakkataa hunda, miidhamaa hunda, zallamamaa hunda Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuuf itti dirmate, Rabbiin kiyya nuuf haa tumsu, insha Allah. Share godha, invite godha, dhihaadhaa. Baarakallahu fiikum. Insha Allah Rabbiin kiyya dandahaadhaatii soommana soommannee dabarsine kanallee warra irraa qeebale Rabbiin nu haa taasisu. Duba obboleen, akkasi bar, Rabbiin nurraa haa jaalatu. Duba akka ibaadaa godhuu soomana keessa Rabbi nu laaffise, soomana boodaas duba gartee Rabbiin nu haa laaffisu. Akka ibaada irratti istiqaamaa, ijjannoo, sabaata Rabbiin soomana keessa nuuf kennitti, soomana boodaas duba gartee Rabbiin istiqaamaa cimtuu, ijjannoo cimtuu, sabaata jabaa Rabbiin kiyya subhaanahu wa ta'ala nuuf haa kennu, insha Allah. Daqiiqaa 2-3 booda ni eegalla. Share, invite godhaa. Baarakallahu fiikum. Dhihaadhaa, insha Allah, dhihaadhaa. Duba gartee Rabbiin zallamamaa keenya hunda Rabbiin nuuf haa tumsu, insha Allah. Rabbiin kiyya dandahaadhaa duba gartee rakkataa keenya hunda Rabbiin kiyya haa dirmatuuf, insha Allah. Dhihaadhaa. Baarakallahu fiikum. Allahu akbar, Allahu akbar. Dhihaadhaa, insha Allah. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Hunda keessanuu boo salaamtaallee deebisuu daganne bar, salaamtaallee deebisuu daganne. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kan yeroo dura dhufee je'e, kan walakkaa irratti dhufee je'e, kan boodarra je'e, kaniin isa beeku, kaniin sin beeyne, duba salaamtaan Islaamaa nu hunda wali qabatti, insha Allah. Salaamtaan nu hunda wali qabatti. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Dhihaadhaa. Baarakallahu fiikum, insha Allah. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، إن شاء الله. إيه. Silattuu beeytaa, لا نستطيع إلا الكلمة. Dubbachuu, du'aa'ii godhuu, ilaalcha bareedaa qabaachuu, rakkataa keenya cinaa Rabbiin akka dhaabbatu duba gartee yaadda'u, mana kee hidhaa keessatti hidhamee rakkachaa jiru maraafuu yaa Rabbii kiyya nagaan nuu baasi jennee duba gartee cinqannee rakkachuu malee, humna duba gartee itti duba gartee rakkataa keenya bira ittiin dhaabbannu, humna silaa duba gartee hayyoota keenya mana hidhaatti ittiin baasnu hin qabnu. Duba gartee ammoo du'aa'iin humna waa hunda caaltu. Duba obboleen, du'aa'iin humna waa hunda caaltu. Akka duba gartee warri salafaa je'etti, الدعاء سلاح المؤمن. Du'aa'iin meeshaa mu'minaati duba. Du'aa'iin meeshaa mu'minaati. Laa namliku illa du'aa. Du'aa'ii malee duba gartee waan dandeenyu, Rabbi du'aa'uma kadhannu tana duba gartee nurraa haa qeebalu, akka keenyaanii miti duba. Nuti beekumsa hin qabnu. Nuti laafoodha. Nuti dadhaboodha. Nuti dilaawoodha. Akkaa garallee hin qabnu. Malallee dhawachuun beeknu, inni mala itti nu haa dha'u. Nuti laafoodha, inni nu haa jabeessu. Nuti wallaaloodha, inni beekumsa isaatiin duba gartee, nuti dadhaboodha, jabeenya isaatiin duba gartee Rabbiin kiyya kadhaa teenya nu qeebalee, rakkataa keenya, zallamamaa keenya, hidhamaa keenya hundaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala mana hidhaatii nu haa baasu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، خبجمتوت obboleen إسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Rabbii kiyyaan kadhadha, warreen duba gartee biyya Falasxiin keessatti ibiddi itti roobaa jiru, warreen biyya Falasxiin keessatti boombiin itti roobaa jirtu, biyya Falasxiin keessatti daa'ima xixiqqaa fooqiin irratti jigaa jiru, dubartii, shamarran, ummata loluu irratti dandeettii hin qabne fooqiin gurguddoon tun irratti jigaa jirtu kana, Rabbiin kiyya akka isaaniif nassaru, isaaniin hangafee duba gartee rakkataa biyya keenya keessa jirullee, miidhamaa biyya keenya keessa jirullee Rabbiin akka dirmatuuf hin duba gartee kadhadha. Wallaahi waa garii silaa dubbachuun barbaadu, ammoo dirqamaan na dubbisatu. Waa garii silaa dubbachuun barbaadu, dirqamaatu na dubbisa. Yeroo garii koomentii namaa tana ni ilaalatu. Yeroo garii koomentii namaa tana ni ilaala. Namni kuni waan hojjennu hunda huna waan akkanaatiin hojjechuu jira, na laalii akka isaan jennu barbaada namni gariitu. Waan akkanaatiin hojjechuu jira, na laalii. Arraan tana duba gartee rakkataa biyya keessa jiruufiin du'aa'ii godheeti, na laalii. Arraan tana rakkataa keenya kan biyya keessa jiruufiin dirmadheeti, na laalii. Arraan tana warra biyya keessa jiruuf hanganaa sadaqadheeti, na laalii, akkas akka isaan jennu barbaada duba. Aboo dhagayaa, dhugaa walitti himan firummaan bannu. Nuti isin daran Rabbi sodaannu, obboleeyso. Isin daran Rabbi sodaan. Waan hojjennu hunda isin garsiisuudhaaf dirqama hin qabnu. Waan godhaa jirru hunda akka isin nu arkitaniif hawwiillee hin qabnu, fedhinnaa hin qabnu. Rabbiin keenya nu arkuun ragaadha duba. Wallaahi laziim. Rabbiin keenya nu arkuun inni ragaadha. Antana dhibde, gaafa duba gartee imaama biyya keessatti ajjeesan as baanee dubbanne, Feesbuuka kiyya irratti hugguu 10 meeqaa maxxanse. Minbaraan dhaabbadhee khutbaa gubbaa irratti godhu duba. Wallaahi minbaraan dhaabbadhee khutbaa gubbaa irratti godhu gubbattiin dhaabbadhee, mootummaan kuni maaliifi masjiida keenya dhawaa? Maaliifi imaama keenya ajjeesuu qabaa? Kuni zulmiidha. Yoonii fi nurraa dhaabbachuu baate Rabbitti kadhannaa jennee gaafa duba gartee minbara gubbaa dubbannu, kunoo wanti hundi bar Feesbuuka gubbaa live deemu jirti bar. Feesbuuka gubbaa live jirti. Alhamdulillah, harkaa qabna. Namni laaluu barbaade, Feesbuuka kiyya gubbaa seenee laaluu barbaade, eessa jirtan? Hay, dirqama waan hin godhuu qabu, kunoo naa laala, akkanan godhu jira jee akkaan isin garsiisu barbaadan, obboleeso. Hay, kun bar na harkaa dhaaboo. Bar waan hojjennu isinii jechaan hojjennu. Waan hojjennu jaalala keessan barbaada jechaan hojjennu bar. Haqa dubbannu isin nu jaaladhaaf hin dubbannu. Haqa dubbannu Rabbiin nurraa haa jaalatuuf dubbannu. Hojii hojjennu Rabbiin nurraa haa qeebaluuf hojjenna bar. Because anniin beeka, dhibbaa dhibbatti hin beeka. Kanuma arra si faarsuutu baru yoo ilaalchaa wal dhabde garagalee si arrabsatu. Kanuma arra harka sii dhawutiitu baru yoo ilaalchaan isa khilaafte as be'ee ati hakkanaati, ati hakkasiiti siin ja'a. Awoo obboleen, Rabbillee haa sodaannu duba. Xiqqashoo haqa waliitillee haa eeynu. Kabajaa waliitillee haa eeynu. Daangaallee silaa walitti dabruu baanne bareedaa na fakkaata. Yaa obboleettii tiyya, yaa obboleessa kiyya, baga na komatte anati na komachuurraa waa takka keeti kiyya jetteen na komatte duba. Baga na komatte, rakkoo takka illee hin jiru. Garuu ammoo waan inni hojjechuu jiru hunda hunooti ilaali, akkanaan hojjechuu jira jedhan si garsiisuuf dirqama illee hin qabu duba. Si galee gaafa mootummaan dargaggeessa biyyatti fixee reefka namaa duba gartee eeruu hunda keessa darban as baanee dubbachaa ture. Minbaraan dhaabbadhee khutbaa gubbaarratti godhu gubbaa dhaabbadheetiin dubbadhe. Wallaahi laziim khutbaa lama sadiin dubbadhe. Dhaabbadheetillee du'aa illee godhe dur. Si galee. Wallaahi dubbachuullee hin fedhu, garuu ammoo waa garii yeroo garii dubbii yoo baqeessanii dubbatan malee namni ilmi namaa kun hin fayyadu bagarte. Dubbii yoo baqeessanii dubbatan malee. Si galee kana namni garii nama jala deemee nama tuttuquu fedha. Yaa obboleen keenya, duba an hamtuullee dubbachuun barbaadu. An nama hamtuullee dubbatuu miti. Abbaan fedhe waan fedhe haa jiru. Namni hamtuu afaan isaatiin dubbate isumaatti gaafatama duba. Namni afaan isaa kana keessaa jecha hin taane dubbate waan qoma isaa keessa jiru baase duba. Nama afaanii waa hunda laaqqatu yoo argite, qomti isaatis akkasii badduudhaatii beekitu. Si galee ana alhamdulillah hamtuullee dubbachuun barbaadu. Ammoo wal jala qoqqotuun gaarii miti, obboleen keenya. Wal jala deemuun kuni gaarii miti. Tatabbu'a wal godhuun kuni gaarii miti. Owraa walii jala deemuun gaarii miti du. Nabiin akka jee alayhi salaatu wassalaam, nama owraa namaa jala deemu, nama jala deemee qoteetiin isa baasa jedhu, wallaahi Rabbi subhaanahu wa ta'ala isa qotee isa baasa, isa saaxila, osoo deeraa isaa keessa dhokotee jiraatellee je Nabii Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Si galee, Nabii Rabbi akkas je alayhi wasallam. Kanaaf an sirraan sodaadhu. Ani watakka illee nan gootu, nallee nyaachistu, nalleen obaastu. Obboleessa kiyya, namuu jiruu isaaf danda'ee jiraachuu jira, obboleen keenya. Si galee, ammoo owraa namaa jala osoo deemtu Rabbi owraa ta'e sin baasin ta'u. Ee, adabadhu obboleessa kiyya, obboleettii, adabadhu, owruma namaa jala hin deemin. Namni kuni Feesbuuka isaa gubbatti bilisa. Obboleessa kiyya, dhage, abbaan fedhe Feesbuuka isaa kana gubbatti waan fedhe dubbachuu, waan fedhe maxxansuu, waan itti dhaggeeffame akka fedhetti barreessuu mirga guutuu qaba. Waan dubbatu kana duba gartee gaarii ta'u Rabbi biraa galatatti harkata, isumaatti faarfama. Hamtuu ta'u, fokkottuus, isumaan Rabbi biratti itti sablata duba garte. Si galee, ammoo walii isaa beenu mamii Feesbuuka kee gubbaa feetu qullaa bahi bashannanii, feetu waan feete maxxansi. An wanni narraa eegamu yoon danda'e, obboleettii tiyya, wanti akkanaa kun sirraan fakkaatu, dhaabbadhu siin jechuudha. Obboleessa kiyya, wanti akkanaa kun sirraan fakkaatu, dhaabbadhu siin jechuudha. Fudhachuun fudhachuu dhabuun teeti, asii hisaabuu hin danda'u. Kasii hisaabu Rabbii tokkicha anaafetillee kan nu hisaabu jechuudha. Kanaaf namuu Feesbuuka isaatirratti waan itti dhaggeeffame dabarsuu mirga qaba. Kanaas osuma beeynuu duba. Kanallee akkasitti osuma beeynuu wal jala deemuun tunis haa dhaabbattu, gaarii miti. Sumaaf jeet, isinumaa jeet, wallaahi lazim wal jala qotuun gaarii miti. Akhlaaqa walii badadu, haalaa fi amala waliitii bada. Owraa walii jala tatabboo godhuun gaarii miti. Si galee, waan godhaa jirru hunda gaafa wallootiis as baanee fundraising qopheessinee goone hanga dandeenyu. Si galee moo akkam goone? Maallaqaas walii qabne, akka itti beeynutti illee ergine dur. Garuu ammoo waan hin godhu jiru hunda hunooti walloofiis akkanaan godhe, risiita laalaa jeen maxxansu abadan ani hin godhu. Waan akkas niin qaanfadhaan, ani hin qaanfadha. Wanni taamte takka tahamte, yaa Rabbi nurraa qeebalii. Gaarii taatu Rabbi ni qeebalaa, yoo hamtuu taate yaa Rabbi nu araaramiin. Waan godhaa jirru hunda sadaqaa akkanaa sadaqanne nu arka, maarree akkanaa goone nu arka, waan akkanaa goone nu arka, risiita baasu. Yaa obboleen keenya, gatta'aa akki kun duba gartee gaarii miti. Gabaabumatti kana jala deemtee waa qoqqotu hundi keetu waaniin godhaa jiru hundaan sitti himuu dirqaman qabu. Si galee, sitti himuu dirqaman qabu. Ilma namaati ni yaada, na dhaggeeffama, na dhukkubsa. Hamaneedhaa keessa jirus na dhukkubsa, harakkachuu jirus na dhukkubsa, habeelaa'u jirus na dhukkubsa, hahiraaru jirus na dhukkubsa. Anis ilma namaati, nama akka kiyyaati ha hidhamu jiru, nama akka kiyyaati ha rakkachuu jiru, nama akka kiyyaati ha beelaa'u jiru, nama akka kiyyaati ha dararamaa jiru. Namni kuni lammiitiyya dub immoo waan hin godhu jiru hundaas baay'isitti himuu qaban. An akkaan beekutti, akkaan danda'utti, namaan beeku wajjin, nama walitti naa deemtu wajjin hin hojjedha duba. Tun sirriitti si haa galtu dub. Si galee, akkaan beekutti, akka na fakkaatetti, namaan silaa wajji wal marihachuu qabuun wal marihadhee, nama waliin naa deemtu wajjin dirqama lammii tiyyaa bahatiin jira. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kana godhuu keessatti ifitti illee hin qaanfadhu, confidence 100%n qaba. Alhamdulillah, Rabbiin ragaadha duba. Waan goonu keessatti ammoo Rabbi ragaa godhachaa deemutu bareeda. Maaliif? Ikhlaasni namaatillee ni tuqama duba, obboleen. Si galee, gizee hedduu waan godhaa jiru kun akkana goone jechuun tuni na harkaa keessallee nama galchiti. Na harkaa na dhagaa keessallee nama galchiti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Warra waan takka gizee hojjatan dhooysullee jaalata Rabbiin. In tubdu sadaqaati fani'immaahi wa in tukhfuuhaa wa tu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum, akkas jeeban Rabbiin kiyya. In tubdu sadaqaati, aboo sadaqaa mul'istan yoo kennitan, akka nama biraatiif fakkeenya ta'utti, niyyaa kanaaf akka nama biraa kakaasutti, akka ka biraa duba gartee hojii bareedduu tana sitti laallatee godhetti yoo sadaqattan, fani'immaahi, waa toltee jee Rabbiin. Wa in tukhfuuhaa wa tu'tuu alfuqaraa, yoo ammoo dhooysitanii miskiinaaf kennitan, yoo dhooysitanii wal gargaartan, yoo dhooysitanii duba gartee wal cinaa kan dhaabbattan taate, fahuwa khayrun lakum, santu irra isiniif caalaa. Rabbiin kiyya Qur'aana keessatti akkana dubbate. Insha Allah ammalleen dhiifama isinii godheetiin jira, humaatii miti. Insha Allah kana komattees baga na komatte, obboleessa keetiif na komatte, tana komattes baga na komatte, obboleettii teetiif na komatte. Abshir, ammallee barullee yeroo mara na komachuuf mirga guutuu qabda. Anis duba gartee akkaan beekutti insha Allah deebisaa gahaa qubsaa harkatte jeetiin yaada. Tana duba gartee asumatti cufnaa jechuudha. Gama ajandaa dhufneefitti wayta deebinu, wallaahi Rabbiin kuni ummata kanaa wajji jiraachuu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala zallamamaa wajji jiraachuu, miidhamaa wajji jiraachuu, rakkataa wajji jiraachuu. Kalee duba gartee ummanni Yahudaa kuni iddoo charchii isaanii keessatti osoo wali qabamanii caffaranii, duba gartee wanni irratti wali qabamanii caffaran san jalaa cittee, duba gartee namni meeqa caccabee dhume. Kalee isa duba kalee, wallaahi kalee galgala caccabee dhume. Duba kuni duba gartee nasrii takka, nasrii biraati, duba nasrii biraati. Israa'eel addunyaa tana keessaa humna waraanaatiin duba gartee sadarkaa ol aanaa keessatti argamtu. Israa'eel humna waraanaatiin Middle Eastii tana duba gartee akka isiin nam tokkolleen akkanatti isii ilaalee hin dubbanne gootee jirtu. Nama hunda mataa dhoytee cabsitee, hafeete mana seentee fuutee ajjeestee, hafeete akka feete taatu, biyya namaa saa isiiteetti xayyaara sii kaastee boombiidhaan dhoytu. Humni xixiqqoon tun duba magaalaa xiqqoo Gazzaa keessa ta'anii hamarfamanii jiran airportii isii shutdown godhan. Xayyaaraan takka Israa'el seenuu hin danda'u, xayyaaraan takka illeen Israa'el irraa ba'uu hin danda'u. Mootummaan addunyaa hundi labsii baastee yeroodhaaf hanga lafti tasgabbooytu Israa'eliin dhaqinaa jedhanii labsii baasantu. San birallee kutee iddoo isiin gaaza irraa baastu kaleessa duba gartee dhiirti Rabbi subhaanahu wa ta'ala imaanaan isii jabeessite du. Dhiirti Rabbiin isaan jabeesse, warreen Rabbiif jecha lubbuu isaanii kannee deemu, warreen kabajaa Nabi Muhammad eegan alayhi salaatu wassalaam, Masjidul Aqsaa eeguun kabajaa Nabi Muhammad eegu alayhi salaatu wassalaam, Masjidul Aqsaaf dubbachuun kabajaa Nabi Muhammadiif dubbachuu, Masjidul Aqsaaf dhukkubsachuun kabajaa Nabi Muhammadiif dhukkubsachuudha alayhi salaatu wassalaam. Masjidul Aqsaa cinaa dhaabbachuun kabajaa Nabi Muhammad cinaa dhaabbachuudha alayhi salaatu wassalaam. Masjidul Aqsaadhaaf tumsuun, dirmachuun kabajaa Nabi Muhammadiif tumsuu alayhi salaatu wassalaam, kabajaa Nabi Muhammadiif dirmachuudha alayhi salaatu wassalaam. Ummanni duuba gartee sharafa Nabi Muhammadiif ciisa dhabe alayhi salaam, sharafa Nabi Muhammad cinaa dhaabbate, kabajaa Nabi Muhammad cinaa dhaabbate, iddoo isaan gaaza irraa baasan kaleessa rokkeetaan dha'an hin dubbatan malee jarri ni dhoysa. Jarri gubatee akka ta'u dhabee, akkamitti biyya xiqqoo tana qabuu dadhabne, akkamitti humna xiqqoo tana cabsuu dadhabne, akkamitti humna xiqqoo tana nyaachuu dadhabne ja'anii firraa manneen namaa diiguu jalqaban duba. Kuni moohiminsa duba. Kuni xiqqeenya. Biyya humna waraanaa qabdu, biyya duba gartee meeshaa waraanaa garagaraa qabdu, biyya xayyaara waraanaa qabdu, waan bira kutee markaba guddaa algawwaasaat bishaan jala deemu qabdu, biyya humna waraanaatiin jaaramtee addunyaa irratti duba gartee sadarkaa ol aanaa keessatti argamu. Riphee lolaan xiqqaan tokko, riphee lolaan xiqqaan tokko akkana godhuun isaaniif hin galini malee Rabbiitu wajji jiraa jechuudha duba gartee. Isaaniif hin galini malee Rabbiitu wajji jiraa jechuudha duba gartee. Rabbiin Qur'aana keessatti dubbatee la yasuumuunahum suu'a al'adaabi je. Ummata itti ergina. Layab'athanna alayhim ilaa yawma alqiyaamati man yasuumuhum suu'a al'azaab. Akkas jee Rabbiin, itti erguudhaaf teenya ummata Banii Israa'el kana, ummata Yahudaa kana baanee, ummata Yahudaa kana itti erguudhaaf teenya jee Rabbiin. Eenyu? Warreen azaaba laalessaa, qixaaxa jabaa isaan dhandhamsiisu itti erginaa jedhe. Hunooti Rabbiin dhiiranii qabatu cufa isaan meeshaa rocket akkanaa fashaleessu tolchinee jirra. Abbaa feete nyaanna, abbaa feete akka feene goona. Hunooti akkana goona, akkas goona jaanii dhaadatan hunda Rabbiin duba gartee ummata kanatti kaasatu. Ummata kanatti kaasa. Ummanni kun ammallee warri Hamaas jedhamu kun, warreen Gazzaa keessaa hanga danda'an duba gartee qabsaa jiran kun, wanni isaan dubbachaa jiran adda durummaa irratti Beeytal Maqdis irraa harka fudhadhaa. Masjidul Aqsaa irraa harka fudhadhaa. Sharafa nabiyyiit irraa harka fudhadhaa. Akkasii wajji haasoyna. Hanga isin waan kanarraa harkan kaasinitti watakka wanni wajji dubbannu hin jirtu. Isinis koottaa fooqii midachii garagalchaa, nutilleen dhukkee isinit kaasna. Yoo barbaachisaa ta'e duba gartee fooqii teessanillee dhoyna. Ammoo ummanni kun haqaan dalaguu isaanii oduu jala deemaame, obboleen kiyya. Oduu jala deemaa qoradhaa. Haqaan dhaabbachuu isaanii, haqaan dalaguu isaanii, wallaahi maal godhan? Labsii baasan akka ijoollee xixiqqoon dhoyne. Duba labsii baasan ummanni Hamaas kun akka duba gartee dubartoota hin dhoyne, shamarran hin dhoyne, akka duba gartee haawwan hin dhoyne, akka manguddoon dhoyne labsii baasan. Sa'a akkana iddoo akkanaa darbuuf waan deemnuuf, aboo yeroodhaan ijoolleen daa'imni hararraa galaahi. Isaan lolli isaanii mootummaa wajjiin, lolli isaanii mootummaa waraanaati wajjiin, duba waraana mootummaati wajjiin malee akka amma Israa'el daa'ima xixiqqaa dho'aa jirtu kanaa miti. Haqatti deemuu isaanii ilaali wallaahi. Akka silaa amma Israa'el daa'ima xiqqaa fixaa jirtu kana wallaahi aziim fixuun dadhabne jedhu kun dandeettiillee qaban. Ammoo Rabbiin nama haqaa wajjiin dhaabbate wajjin jira. Rabbiin zulmii hin deeggaru, miidhaan deeggaru. If dura labsii baasan duba. Aboo yeroodhaan hawaasni nagayaa, ummanni nagayaa, nuti iddoo akkanaa dha'uu deemnaati kararraa kaasaa. Wallaahi bakka san duma dhoon duba. Yeroodhaan mana gala, yeroodhaan kararraa gala. Hattaa dheengadda osoon Aljaziiraa laalu wanni na gammachiise, wallaahi aziim. Wanni na gammachiise ummanni Israa'el, Yahudoonni Israa'el mataan isaanii dubbi himaa isaanii daran dubbi himaa Hamaas kanarra dhugoomsan ture. Namticha Abaa Ubeydaa jaamu ka hogguu Hamaas irraa bakka bu'ee haasa'u kan isa irra dhugoomsan, isa irra amannaa. Netaaniyaahoo ni kijibda, sin amannu, abalu isin hin amannu. Maaliif? Ummanni waan je'e hunda ni godha. Ummanni kun waan je'e hunda ni godha. Nageesni kaninaa yoo ja'an ballama isaanii akka dhiiraatitti guutanii argaman. Garuu ummanni Yahudaa kun kijibaan, sobaan, shira dalaguun, cubbuun namni isaan ga'u hin jiru jechuudha. Ummanni isaaniitillee ragaa irratti bahe. Niin gammade dur. Alhamdulillah, ha akhlaaqa Islaamaa agarsiisan. Akhlaaqa ergamaa Rabbii agarsiisan alayhi salaatu wassalaam. Isa waytoola lololuuf deemu, aboo iddoo namni Rabbitti gabbaru amantaa fedhellee haa ta'u hin diigina. Nabi Muhammad shari'aa teenya keessatti alayhi salaatu wassalaam yooni fi duba gartee lolaaf kaate, ganda tokko wajji wal lolte, ganda san keessa yoonii fi churchiin jiraate hin diidu, ni dhiista dub. Iddoo amantaati kabajaa qaba. Iddoo amantaati kabajaa qaba. Haadhaa diinuna, diin keenya si galee moo akkam? Diin keenya warri duba gartee gizee maqaa Islaamaa dhoon kana shoorarkeessa finxaalee maarree jiru kun quba qabaadha. Wallahi amantii Islaamaa keessatti iddoo amantaan biraa ittiin gabbaramu tuquun dhoowwaa. Abboottii amantaa gosa fedheehu waan fedhan haa gabbaran, isaan tuquun dhoorkaadha dur. Yoo lolaaf kaate, maaliif? Waan itti amananii gabbaran ka irraa gaafatu Rabbi, ati immoo iddoo amantaa isaanii kabajuu fi qabdaa jechuudha dur. Ummanni kun akhlaaqa Nabi Muhammad garsiisan alayhi salaatu wassalaam. Sifaa Nabi Muhammad irraa dhaalan garsiisan alayhi salaam. Osoo isaan jalaa daa'imni du'aa jiru, osoo isaan jalaa jaartiin du'aa jirtu, osoo isaan jalaa maatiin du'aa jirtu, ammoo maali? Zulmii irratti tumsiin dhufutu. Daa'ima ajjeestee abadan nagaa hin harkattu. Kana waan beekaniif lolli isaanii waraana dhahu, mootummaa dhahuudha malee daa'ima dhahuu miti. Israa'el waan qabattuu fi waan dhiistu wallaaltee firraa duba gartee waan qabdu hunda haruu eegaltee jechuudha. Kuni kufaatiidha duba. Xiqqeenya jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akkanatti duba gartee ummata kanaaf tumsaa jira. Kanaafu ummanni Islaamaa du'aa'ii godha. Ummanni Islaamaa Rabbitti booya. Ummanni Islaamaa Rabbi kadhadha. Dirqama keeti kana godhun. Dirqama keeti. Because هذا ديننا. Nuti Araballee miti. Nuti Falastiinillee miti. Nuti waa takkallee miti. Ammoo wanni nu dhukkubsu Islaama tahuu isaaniiti. Wanni nu dhukkubsu dachiin isaan irratti lolaa jiran san iddoo nabiyyiin keenya gama samiitti ol ba'e عليه الصلاة والسلام. Dachiin isaan irratti lolaa jiran san iddoo nabiyyiin keenya dubbate صلى الله عليه وسلم, masjida sadii malee sinqii teessan fe'attanii hin dhaqina. Makka, Madiinaa fi Masjidul Aqsaa malee jee iddoo nabiin dubbate. Iddoon isaan dubbachaa jiran san, iddoon isaan irratti lolaa jiran san, iddoo Rabbiin Qur'aana keessa dubbate. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. سبحان qulqullaawe الذي isa duba gartee أسرى deeme عبده gabricha isaa Nabi Muhammadiin halkan deeme من المسجد الحرام eessarra مسجد الحرام Makkarra إلى المسجد الأقصى kunoo مسجد الأقصى fagoo ka jiru san duba garte si galee مسجد الأقصى sanu الذي باركنا حوله kan duba gartee isallee iddoo naannawa isaatillee habarkaa qabu goone jaabar لنريه من آياتنا mallattoo teenya agarsiisuudhaaf, aayata keenya agarsiisuudhaaf jee Rabbiin سبحانه وتعالى. Iddoo Rabbiin Qur'aana keessatti dubbate, iddoo الأرض المباركة ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ta Nabi Muusaan ummata isaatiin je dachii qulqulluu kabajamtu tabarakaa qabdu tana seenaa je'ee duba garte iddoo Nabi Muusaan ummata isaatiin dubbate ta Rabbiin Qur'aana keessa dubbate. Dhiirti waan kanaaf dhaabbattu tana cinaa dhaabbachuun tanaaf dubbanna nuti. Dhimma biraatiif hin dubbannu. Wanni dubbannuufi kanaafi dhimmi Masjidul Aqsaa aqiidaa teenyaa wali hidhaadha. Dhimmi Masjidul Aqsaa diin keenyaa walitti hidhaadha. Akkuma Makkaa fi Madiinaan kabajaa qabanitti Masjidul Aqsaaleen akkasi nuti addan baasnu. Makkaa fi Madiinaa fi Masjidul Aqsaa addan baasnu, sadarkaallee walirra qabaatan. Ummata Islaamaa biratti, ija ummata Islaamaa biratti iddoo kabajaa guddoo qabdu. Tanaafi dhukkubsanna, tanaafi dubbannaa jechuudha. Kanaaf duba gartee Rabbiin kiyya سبحانه وتعالى dandaha aboo ummata kanaaf haa tumsu. Rabbiin dandahaadhaati zaalima gosa fedhe, biyya fedhe, iddoo fedhellee kan jiraatu Rabbi سبحانه وتعالى harka isaa haa qabu. Miidhamtoota Falastiin keessatti miidhamaa jiraniin hangafee duba gartee miidhamtoota biyya keenya keessatti illee du'aa jiran, miidhamtoota biyya keenya keessatti rakkachaa jiran, miidhamtoota biyya keenya keessatti dararamaa jiran, miidhamtoota biyya keenya keessatti duba gartee haqaan maletti illee hidhaa keessa jiran hundaaf Rabbiin kiyya سبحانه وتعالى rahmata isaatiin, tola isaatiin haa jirmatuuf duba gartee. Rabbii kiyyaan kadhadha maqaa isaa gaggaarin. Rabbii kiyyaan kadhadha rahmata isaatiin, tola isaatiin Oromiyaa teenya, biyya teenya, biyya nagayaa, biyya duba gartee namni nagaya barbaadaaf itti deemu, biyya namni hafuura itti baafatu Rabbi nu haa taasisu. Biyya teenya irratti illee abbaa nu haa taasisu. Haqa biyya teenyaatti illee Rabbi nu harka haa kaayu. Warreen haqa keenya nu harkaa fudhachuuf halkanii guyyaa carraaqaa jiran Rabbi akka godhu godhee nurraa haa qabu duuba gartee. Danda'aadhaatii Rabbiin akka godhu godhee Rabbi nurraa haa qabu. Warreen haqa saba kanaa baasna, haqa ummata kanaa baasna, haqa duuba gartee Oromiyaa kanaaf dhaabbannaa je'ee haqaan maletti hidhame duuba gartee Rabbiin kiyya danda'aadhaatii hidhaa nu haa baasu. Ammoo Rabbiin danda'aadhaatii ummata Falastiin kanaaf illee Rabbi haa dirmatu. Namuu iddoo jirtanitti du'aa jabaadhaa, kadhatti jabaadhaa, du'aa godhaa. Wanni godhuu dandeenyu tana. Maallaqaan gargaaruu hin dandeessu. Humna qabaattee humnaan isaaniif tumsuu hin dandeessu. Ammoo maa du'aa'ii gootaa jennee si gaafatu hin jiru. Du'aa'ii godhuun waajiba keeti. Du'aa'ii godhuun dirqama keeti. Iddoo jirtutti, akka beektutti, afaan beektuun, akka si mijaa'utti Rabbi duba gartee rakkataa biyya teenyaatii fi rakkataa duba gartee Falastiin, rakkataa aalama hundaatiif akka dirmatu du'aa'ii godhiin siin jaa. Yoon haqa qunname Rabbi irraahi, dogongor nafsiyaatii fi sheexaana irraahi. Kheyrii waliin nu haa deebisu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.